Wasalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Akkam jirtan, hordoftoota keenya kan gama Tiktookii fi Feesbuukaatiin nu hordoftan hundummaan keessanuu? Har'a akkuma nu duubatti agartan kana deeggarsarra jirra. Deeggarsa sana asii walitti qabnee daqiiqaa fi timira tokko tokko obboleeyyan keenya kan Liinaa Aliyyiitiin durfamu biyya Suudii Arabiyaa irraa nam 5 kan hin caalle deeggarsa kana godhanii, nama silaa soomana kana waan itti soomanu hin qabne harka nuuf gahaa jedhanii waan nutti erganii jiraniif, obboleeyyan keenya kaniif waan kana soomana sadaqaa soomana keessaa sadarkaa sadaqaan osoo sadarkaa qabduu soomana keessaa bareedduudha. Warra waan kana ergee akkasii sadaqate kanaaf du'aayii godhuudhaaf asitti argamnaa. Hunduma isaaniitu Rabbiin haa milkeessu jennaa. Mee maayirittiin isin dabarsa innis. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Irra deebi'an illeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jecha guyyaa irraan tanaa Ramadaana sababeeffachuudhaan obboleessi keenya Liinaa Aliyyi, dhalattuu magaalaa Dadar, akkasuma Saudi Arabiyaa keessa kan jiraattu, namoota hanga takka waliin qabdee namoota harka qalleeyyiidhaaf soomana kana gargaarsa tahan jettee yaadde jechuudha. Maallaqa nurratti ergite. Maallaqa kana nutis kunoo timira tokkoo fi daqiiqaa abbaa tokko binnee yoo xiqqaate namoota 12 kan oolu jechuudha. Akkasitti kana bakkaan gahutti argamamtiis kanumaafuu baa soomana kana sadaqaan yeroo hunduu suma gaariidha. Soomana keessa immoo akkaan gaarii. Ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام من فطر صائما كان له من الأجر جان مثل كان له مثل أجر صائم jaanii, namni nama soomanaa tokko fursiise sawaabuma akka nama sanii qabaa jiran jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya kun uffata dalaganii kun egaa nama 12f soomana kana timiraa fi dhiigaa kana qopheessuun isaanii waan nama gammachiisu, Rabbi biratti illee waan jaalatamu. Kanaaf Rabbiin irraa haa jaalatu. Wanni isin nutti ergitanis bakka geessee jirti. Lulleen kun ofinnee ammaan tana raabsuu irratti argamna. Asirraa amma nama hanga kanneen fidanii jira, nama hanga sadii takka amma fudhatanii jiran jechuudha. Amma kuni nama 9 kaasee argama kuni. Kanaaf obboleeyyan keenya warra waan kana keessatti hirmaatan hunda Rabbiin isin haa milkeessu, yaada muraasa keessa Rabbiin isiniif haa guutu. Bakkaan geenyee jirra. Akkas sababa warra harkatu Rabbi isin haa godhu, akhirattis warra itti milkaa'u, addunyaa irratti illee warra itti milkaa'u Rabbi.